Bekamu, ummanni Oromoo aadaa duudhaa fi seenaawwan hedduu qaba. Isaan keessaa kan Irreechaa isa tokkodha. Guyyaa har'aa kanas godina Shawaa Baana aadaati. Irreechi hora kiilolee hawaasaan geggeeffamaattidha kan jiru. Irreechi kunis torban Irreechaa kan hora ar-sadii ergaa geggeeffame booddee torba isaatti kan geggeeffamudha. Nus jechirratti argamne hawaasa dubbisuudhaan waa'ee ayyaana hora kiilolee qabannee isiniif dhiyaannee jirraati. Eessallee deemina hanga xumuraatti nu faana turaa isiniin jennaan. Mareo bishantu ol baachisa yoleo Mareo maram do maseni da undina yoleo Mareo maram tu ol chaachisa yoleo isashana nu gamna yoleo Mareo Mareho Kalecha guyaro be ayoleho Mareho Mareho Aronoromo gutte ayoleho
Mareho, yole, yole, ho. Mareho, mareho. Yamaram garbidi ka yole ho. Mareho, mareho. Goranu aolj dogogoranu aolj bit kenya bi yanaganu ataw mangestin algaranu abul kesin dabritinu abul nulle jalatinu abul akkanu jenne rabbaid akkanu jenne wagnaid ilatu mameyachi asdemu kana re hariki lolenu ra barbades yolete nyumna ajabej bitiro banaga gadanku fagabina nade bisana ofalcha nagambulle naganu aolj iragoranu aolj dogogoranu aolj dafi sababinu abas barikum barana ganu ataw kunoti irrech irreke nya waljalalaf dufne walga fannannamni wali kulkulu oromo tokuma ofi ibse hababo fi magraga qaraqa bate dufe wagni nagani sana galchu mana nagati tisana galchu horri kilole hamtunurra qabu tolanu taqabu jalala kenya acimsu tokumman kenya acimu nui walina guddannu kannu hannu gadu abadu annu ballechu abadu ofi abadu bolonu ko forettia awalamu nui jalalli kenya acimu jalalli kenya jalala kannisa ataw kannisa tane damma waliyalannu oromon damma nyata damma waliyalannu itittu adungnu gadarro bana gahbitti ku fagabbe ana ayewak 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 sagaltama gabra saglam borana chi chogurati lafagurati magrawa ka bokku guracha waqayyo guracha gara garbale mo gara talila tokche magari ba war soda tun qabdu war weli tu qabda ya waxi annanu dagay nagam bulle nagan olch hama ngar gar olch tola wajin olch biya biya naganu gori biya misomanu gori biya jalalanu gori irre chamalka dumne irre chatinu toli ya babon ho falchi oromo tokonu gori mufadanu ararsi bubanu qabaneche dukufsatanu fayisi ya rabbi ati sigalannanu dagay ya waqa malkatananu dagay irrechi balana dagaretinu gay akan mati wali galtenu kenni wali galinu toli dadal annu bulchi wali galtenu kenni bakanan kese waqa yati guti nane bisano falcha tenna guddano falcha ayyonno falcha kannagannu bulche nagannu awulchu kambarananu gegerennu hagaw hamadina hagaw gadannu habulchu gadadonu awulchu kanala jiru kana nagannu hagalchu soratanu rahaqab kanisadi se kankenya dalagunu rahaqabs nurrahaqabs biyakenya biya nagannu hagol ada kana me ada dubatti roqorqama jirtu kana me funduratinu ademsis ademsis malkan kono gator bafaf ka jama jira gator bafaf ga ka jama kana gizmonda kirkira me irrenu hajabej irrekenya nu hajabej irrech irrecha oromoti irrecha oromoti oromon malkage malkanan ka tumedu gatenya nu hadebs dugantenya hatat mirgekenya hat nujene rabbi hajet biti kufanaga ganane bisana ho falcha nane bisana ho falcha bitamir gana ho falcha ayye waq waqa umama waqa echun kanunda lafa echun kanunda guracha gara garba e mogara thalila tokcha makadiba warra welitu qabda warra soda tun qabdu gofta ko milabro bobbaavne milamo bobbaavne bobba welen qabne olchinu galchi olchi nu galchi biratti nu bulchi gama gama na kenya na gagodi biyate nya na gagodi toli nu robi arro nu sorat nu raqabi akkan mat ogga ogga nu agau walbira olchenu abulchu Oh, God.
biyye amante sotto limbo jamtota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan irreecha horaa kiiloleeti. Irreechi horaa kiilolee godina Shawaabaa aanaa Adaatti torban irreecha guddaa horaa arsadee booddee kan kabajamudha. Guyyaa kanas hawaasni aanaa sanaaf qeerroof qarreen naannoo sana jiranii irreecha horaa kiilolee irratti argamanii hirreeffatanii ta'anii jiru. Isaan keessaa immoo maanguddoota kanneen sirna irreecha kana irratti argaman obbolatti qabadheen jiraati isaanii wajjin turtii gabaabduu taasifnaati hanga xumuraatti nu faana tura. Mee wala barru maqaa keessa ni hojjetu? Maqaan keessa Magarsaa Ifaan jedhama. Egaa dhugaadhaan amma eeganu calqabnee gadaa kana egaseenne waggaa sadaffaan barana malkaa kana dhufnee irreeffachuun hora arsadiiti fi hora Finfinnee dura eebbifnee gaafa sanbata guddaa torbanarraa hora arsadii dhaqnee eebbifnee akka gaarii haala gaariitti shamarranillee qeerroonillee manguddoonni keenyallee waa kaameraa kaasullee alamii guddaadhaan nu agarsiise. Malkaasan immoo irreeffannee deebinee har'a immoo hora kiilolee kanatti dhufuu keenya akkana sirriidha. Ammas immoo baay'ee dastitaa qabaa baay'ee gammachuu qabaa barri kun bara nagaa nu haa ta'u jecha nu qeerroo keenya fillee hundaafuu manguddoo fillee kabaja nuu kennee qe'ee kanarratti argamuu keenyallee misgaana rabbii galata galfachaati. Gaara haala gaariidhaan buunee gallee ammallee immoo kunoo irreeffannee. Kan duubaa dhufuus ganaa irreeffachaa jira. Misgaanni isaa ga'u jechaa waaqafis lafaafis galata galchaa. Anabaaboo birraa kan nutti urgeechee bacaqii gannaa keechaa nu baas. Misgaanni isaa ga'u jennee ammallee kadhachaat kana galateeffachaa jira. Isinumtillee nu ulfaadha. Warri maadiyaa kunillee kana irra deemtanii akkanatti nu xaartan kuni harka keecha fayyaa kennu nagaa si naa godhu irra irratti si naa guddina si naa kennu kanan jedha kabajni kiyya waan isin nu kabajaniif kabajamaa jedheetan kanaafan. Sirillee wal barra daawwattoota keenya olii wal barra. Ani caalaan jedhama caalaa jufaaran jedhama biyyi kiyya dirree shokkiidha. Meesin irreecha akkamitti ibsitu mee? Irreecha jechuun masqalatti ifatti baanee jechuudha. Ifatti baanee amma erga buqqaayyaan keenya nu daraare daraaraa namaa daraaraa midhaanii nu agarsiise waaqni kanaaf irreecha jechuun. Maaliif irreeffatama immoo? Aagaa biyyaati aadaa biyyaati kanaaf eebbifama. Ulfaadhaa fayyata. Horri kiilolee kana dura faayidaawwan adda addaaf oolaa akka turedha maanguddoonni kan nutti himan. Yeroo ammaa kana garuu hawaasni naannoo sana jiru qotuudhaan lagni kun gara baduutti dhufee jira. Bakki itti hirreeffannu kun daangeffamee safuu fi naamusi isaa ganamaatti deebi'uu qabaa jechuudhaan gaafattu. Mee yaada isaan isiniif dhiyeessinaati isaaniin hordofnee walitti deebina. Namni bakkee kana itti dheechuu hin baayyee waraanamu hin du'u bakkee kanatti. Namni bakkee kanatti ari'ee nama rukute yookaan immoo horii rukute hin qalma sirna gadaatiin hin adaba. Eeyyuutu adaba abbaa biyyaa jedha. Abbaan biyyaa eenyu kan jedhu kun abbaa gadaati. Bakkeen kun tuma qaba. Hin waraanamu, hin qotamu, itti dheechan, hin bal'ifatan, turizimii godhan, aadaa fi turizimii godhan. Malee bakkee qonnaa kanallee garuu sirni gadaa itti tume nama barsiisuu dhabame jechaadha iddoo kanatti. Daangaa nama itti godhu dhabame jechaadha. Midhaan hin mi'aa sirriidha. Midhaan malee ejjenneen deemnu haa ta'u malee aadaadhaan wal maddii qabu faayidaa fi aadaa wal maddii qabu qaba. Faayidaa irra aanaan nu sirna gadaatiin nu caala. Aadaan nu caala. Aadaa keenya aadaa kanaan itti tumame warri qotullee egaa maakkas jedha kan akkanaan hin jenne ani akka cubbuurraa of baraaruudha itti tumameera. Sirna gadaa shanan itti tume. Tuma qaba. Sirni gadaa abbaan gadaa. Waajiran qabu poolisiin qabu bayee sin hidhu sirni magaraa saniin si bulcha halangumaas si bulcha bokkumaas si bulcha waan ta'eef kunillee aduu bulchiifni magaalaa hiddiidhaa waan kana itti xiyyeeffate abbootii gadaa yaamee har'aa miti fuula dura akeekkachiisee waarratee wanni kun sirraa eegaariidha. Abbuma qotuufuu gaarii moti jechuu jedheetanii sirni gadaa hooda bakka gadaan dubbate hooda cabsaniitu waan biraan hojjetan abbaa gadaa birattillee waan biraan hojjetanii
isakana irechi ada ofi qaba duda ofi qaba ero qaba jechuna irechara tilalche dubachu barbareti irechi amasaati shani tirefande kuni seramuti adamuti ada urmuti muti malifi kada hundura kuni mijawu qaba hayon du kana jiran manguddo du kana jiran bulchota ganda wajinta ani qindechani jale bulti isa wanundu mijawu qaba ada turizmi wajinin malifi namoni fago da du fani fanias magalake chebulu qaban irechi kan irefatamu qabumo saati kulama haga saatu ko tabu qaba irechi hora kilole kanaf tokofa abban malka kabajamada amero dumde irefanu wamle damde kuni seramuti abban malka ufe malka kan rata eto no eku qaba boti gada eku qaba hayota eku qaba ummatana no eku qaba kabanyi sa egamu qaba dake manguddon kase fide as malka rata no eku qaba enyu an karru sa kuisa baka abban malka injirati karru sa qamu andandam hayon sa ku indande chu abban gada sa ku indandaw kanaf abban gada manalba ta komi ho qabatan komi sani himatani egere mijani esratnu eku qaban jechu da kasane ji waye khara kana lalchise abozin qabenya ba ejina magala bshoftuna no abozi gada won walin tatani adaf turizmi ana tin tatani bulchisa ana walin tane abozi qabenya odurati gurmesine karan kudi dambi dan taragambeto umman dufe na gan refate ngala chu horar sadi dipina isala lalchimne ora kilole amma kechati qotu tafe amma malkan amma bishan sikun kecha isa qotu tafe adan isa qabade maychuda kanaf umman dinando kana jirtani bulchisa magala walin tatani wanni kuni akata inni tinqon isaatin do rasiku kasan illo kafalmu batun tolafe qote bulan kenya ugamat indo dubat sike humanto bakke dumne majamara refane bakke nam majiru adda dume qotame dume jiraychuda kanaf bakka waqifannati baka duda ummata oromo umman oromo ratti waqafate ratti refatu wanta ef kana walin tatani to bulchisni ana kanyatis adaf turizmin ana tis walin tani abboti qabenya irratti gargar sagafanne mije chu qamna lamata jalabulti hataarin gaggeefamu qaba wanti ndaran le yaa ta'u maalifi wanna adda adda itti amma ogaan gawti irratti gaggeefama jechuudha wanna sani malka kana udurumne irreeffannaa bichaan ta'ini hataarii galgala waazeemaa hayyoon iddu kana jiraniifi abbootiin gadaa iddu kana jiran hataarii gaggeessanii wanti naan hataaramee too'i akkasitti qulqullaa'ii nu eegu qabaan jedhu yaada kennu barbaadetanii ulfaadhaa waaqayyo ogaan nu haa ga'u ummanni naannoo kanaa haala kana mijeechuu qabdanii nu isa muhumna qabnu isin qarqaarraa hayyoonni haati siqqee jabeechuu qabdanii ulfeechuu qabdanii kabajuu qabdanii yeroon isaa eegamuu qaba galatooma ogaa ogaan nu haa ga'u ulfaadhaa galatooma waan caarraa nu kennitaniif dasnu edheeraa hulqi hedduu kana jiru akkuma laallutti amma kinoo kana irra laallu kuni waashaa dibbee jedhama karasiin immoo gadalbaammitee jedhama horiin mollaa safara kana ijjatu jalatti rooba caamsata tikseen illee kunillee immoo kinoo nu duubatti laallu kun egaa waan jedhaniif hin beeknu gaara maraataa jedhani amma kuni karachaanu sinuma jijjiraa yaa ta'u malee holqi isaa kana fakkaataa tanaan duras dabarsinee jirra sirrubatti dabarsinee kana fakkaata holqi gara limaatitiin akkuma sinuu agartan kana egaa inuma jedhama bara baraa irraa siqaa inuma jedhama nullee inuma jenna daarri isaatiillee ataakiltii qwaamii kan akka muuzii kan akka burtukaanaa waan hin taane hin qabu lafti lafa cimaadha oduu kuni zuurallee nu ejjetee bishaan asii gadi yaa'u kana hiddisaa dalalii irraa nu qaba inni yaanneeyyuu egaa ammaatti nu mijoofne timaatimumaa fi qullubbii facaafatanii akkuma sinuu jettee warri qullubbii fi timaatimii ittuma gadi siqa amma mee barana minaalbaata mootummaan karoora tokko baasee jira qamadii qotama malee ataakiltiin hin qotamu jechaa jira dhowwamaa jira minaalbaata wanni qotamu akkuma duratti isin jettan bulchiisni magaalaa kaantibaan kaabineen biyyaa numtillee jaarsi biyyaa abbaan gadaa as bira jenne xinnoo irraa nu siqaa jennee hin gaafannaa aduu sanii isin mallee isinitti lallabannaa nuuf timsitan jechaadha hoo barana minaalbaata kana fakkaata limaatiin isaa barana gara qamadii zoore jedhe mootummaanii egaa yoo xinnoo ol siqanii qamadii qotan lafa gadhiifanne dheetan yaaddaani innaa kana kan nu qarqaaru wanyunni kinoo katamaa bulchiisni hin jira kaantibaan hin jira akkasuma immoo kaabineen hin jiranii isaan harka warra godhatanii uummanni waan baay'isee didibnatti fakkaatu
wanna kana ka wanna beku anille kata duba saniti kara borora sanitangu dadde baye bekus badu baye beka kuma banka su to asfan jedan kana gari kuni yakuba saniti me kana du tau amma baka kana ti hori ogatik sinu duri hori jolleno tiksitu oro be kana ti nakantu jira jala kana ke challayan kanuma roban tuksib ne jira ati jala ti decha tikseni roba jala baka ta jecha to kommo gara iya ogai ya ni manno dan kana si namni achira baye lallabe rakojiru oguma sano rin lobade ibsu danda asumaran dabre gara olo anu kana nimmo alla yartu kan jedan golba cokorsa kan jedan tullu wanno kan jedan injira sinimmo haro maja kan jedan injira holqi baye injira du de me melalame baye tu jira horri kuni mal na mata kaweta ogaduri duguma qoricha barbadam baddani sidamti zura kenya yiru kuni dufe warate birag ze kana dufe qoricha barbada duguma rabbatani galani hori ofi fidani turbanto kostani hori ratti qalani danga fidani akabarani gize tana zura kuni mulatuy akamitti sawani lemo gadale horumti le dale dilune le ogarakate iso basani isan shololate hambu utujira batamitti qoricha kan barbada mujecha da hori kulole kuni amma bishan kana tinoti barazame ti male wanni senen isan dur batame yan namagaramu kafan malle namni samuna da be satti micata wa baye nama fayada ture kana kana imbe igna ka idime kenyani kana fakata gababu matti ga galato ma fitaira hori kuni wa baye of kecha qaba asi kase amma gara kana geuti asi washan jira washa coba jani kalma miten jira lama washa jollen tede chitu madaba qaba madabi qaba hori afyala jeta jollen sentet bakka kortu intu jira kadabal mamita jiram isa chit injira okoche senta kato lugute dib yara kab karabot asi zore washa manu jira basi gara marata jidame washa manu masno rara jedama dur ga dakamne nusi badara fawri notano zuran kum motaklalani horma farda loan asitti dufet achi banane kan dufu jira loani hora kana dugu daichu amma kuma obbechi yere nitini ubbatin buri devle sakitani fleno obasani ubbatin bu akuma ne jiru kanuma garu amma malini kuno zuran kun agartu gabikiltu amma wanne jiru taklalam bikiltu kana e charfa finfinne da rufe kunu dikan dabame kat tarre gale to kunu desne ba hotu ban amma achior signe tabonni malkatar gela irat jarame erga tabonni sunu femmo taballe sitinu be nome katte fayada majira kana nanga babsa won senan sat lemba ima do tifu fe guya to kunan orchayu kana fita ira kawajam to ta dawo to ta kenya kan dawo jajirtan hirrecha hora kiloleti hirrechi hora kilole wodna shawaba ana adati da kan argamu indis kan kabajamu hirrechi hora finfinne fi hora arsade magala bishoftu kabajame torbe sati kan kabajamu da hatau male hirrechi hora kilole akuma amma dagesan abotin gada fi hayonni akakasani hirrechi hora kilole hanga barbadamu lagensa na guti argaman jiru sababin samu nanno ni sakunu zawanna befi qotamu ran kan ke lagen laga kan ke sajiranille ka goguf di pachade majruti da kan sankasan galato man jeda makanko katama fufan jedama ogana dabata adbc yokin association for development and biodiversity conservation yedamu durandurse baga ayana kavaje irecha malka kiloletin nugen jeda ega akkuma jettan kan garana nyaatu baa'ee kannatti dhagaamu obboles ko kabajamoon doktar guutuun akkuma caqase asiin ga'u keessaniif galata guddaa qabdu nuti carraa guddaa arganne kanaan dura obbo abbaan gadaa gaaddisaan dhiifamaa addisuun fa'aa bakka jiranitti piroojektiin kun eebbifameera yeroo ammaa hojjaatti galaa jirra hojiin hojjetamu kun hektaarri gara 1978 isunuma uummata faana hojjechuuf karoorfame karoorri dhume gara hojjaatti galuudhaaf doonara warra dhimma kanarratti nu gargaaran faanas waliigallee gara hojii gaabbirraa kana booddee seenna jechaadha. Dura kaayyoo kana otoo hin ibsine deddeebine gara waggaa dheeraa nutti fudhate as deddeebine kan hin hubadhu farda garmaamsa dirreen kun amma itti qotame
warri jaarsoliillee jettaniittu naannee maal fakkaata bosona ture eessa dhaqe abbaallee ciree deeme isinuu kaaftaniittu holqa bineensillee itti dahoo godhatu uummanni kun eegee jira. Simbirroowwan adda ta'an naannoo kana jiru. Kan isin dhibu damma dammeessuuf baay'ina dammaa guddina bakka qubatu dhabeetu utubaa misassoo elektiriikii keessatti galee goodaa kana kan isin guuteera. Isallee hubanneerra. Egaa kam turre nu wayya maal agoonu jennee kanarratti bu'uurree naannofnee waan na barbaachisaa ta'e egaa dursinee kaayyoo hojiitti galuudhaaf qopheessinee jira. Gaggabaabsuuf inni duraa isuma amma hojjennu kana dammaqinsa walii laachuu wal hubachiisuu mee maalaa hojjennu kamtu duraa haa ta'u jenne walitti uummata naannoo kanaa faan mana barumsaa faan dhimmi kan ilaaluuf hunduma faan walii gallee heebbi deemsifamus waraqaan dhiyaate mariin taasifameera. Egaa asirratti taanee ammas immoo leenjiin kan kennamu caqasaniiru Dr. Guutuun ikkoo tuurizim uummata sana otoo hin miine naannoo otoo hin miine turistoonni asitti qupanii yookiin turanii deemoo otoo hin taane bakka leenjii moodela tuurizimii kan itti ta'u jechaadha bakki kun. Egaa kanaaf dhimma kana ilaalchisee bakki dinagdee biyyi ittiin sooromte tokko tuurizimii haa ta'u abaabilee keenyarraa taanee inni duroo hojjetu kunoo gara fuulduraa itti nu deemsaa kan jedhu xiyyeeffannee kan nu baasu moodela akka biyyaatti bakka leenjii warra tuurist gaayid yookiin warra dawwachiisan itti leenjisan taasisuuf. Hoteelas bakka haala nyaatatti bilcheensan kan itti leenji'an ta'u kan akkanumas immoo hojii harkaa adda addaa isinuu hin beektu warri jaarsolii nu barsiiftu asitti akka leenjisan taasisu farda isaanii qabatanii akkatti garmaamsan akkatti ittiin deeman naannoo kanatti leenjii kennu akkanumas community based tourism kan jedhu mana uummataa faranjiinis ta'een biyya keessaa dhaqee bulee nutu qabeenya guddaa ijaa qabnu nu faana nyaatanii nu faana bulanii waanna sana akka ilaalan taasisu kan biraa immoo agirii tuurizim kan jedhamu qonna keenya ilaalchifne yeroo birraa dhufanii yeroo ganna nuti qonnu ilaalanii yeroo arfaasaa ilaalanii ji'a barbaachisaa ta'een qonna keenya miidhagaa innaa ilaalan akka nu faana taasisan nuti kan biraa baruutu duwwaa otoo hin taane egaa kun moodela jiddugalee barsiisuuti jechaadha. Kan biraa immoo eegumsa naannooti. Eegumsa naannoo yeroo jennu lama tokko aadaa eeguudha. Aadaa dursaa aadaa qabnaaf tursiiftanii abbaan malkaa hin jirtu abbaan gadaa hin jiru uummanni jaarsi biyyaa hin jirtu kana ilaalchisee aadaa kana nu tursiiftaniittu baddu malee iddoo ijaan baddu akka jedhan sana amma qarreerra irraa jirru maali akkamitti adeemsinu jennee mariyannee aadaadhaan yoo eegganne bakki kun bakka aadaa jiddu galeessa akkuma jettan maaliin. Muka tursiiftan haroo kana tursiiftan miidhagaa sulula kana kan tursiiftan aadaa qabduuf tokko kana lammata immoo yeroo qabeenya uumamaati naannoo jechaanii uumamaan kan jiru mukkeeliin jiran sulula jiru hundumaa eeguudhaaf egaa karoora isaa baafannee karoora kanaan itti adeemaa jirra miidhagina addaa kan cibu akkamitti caala egaa eegama kan jedhu eegumsa naannooti kan biraa immoo. Bakka hojii dhabeeyyiin naannoo kanatti yeroo amma kana kaafnu hojii itti argatan ta'uu qaba. Dargaggoon fixanii taa'anii baratanii jiru mana barumsaatiin wal qunnamsiifne kana haala ittiin hojjennu egaa hojii bal'aa akka moodeelaatti biyyaatti naannoo Oromiyaa duwwaa otoo hin taane moodeela taasisuuf bakka kanatti hojjechuuf waliigaltee yeroo ammaa koomishinii tuurizimii Oromiyaa faana waliigaltee taasifnee kanas hojjechaa jira. Egaa yeroo ammaa koomishiniin tuurizimii Oromiyaa waan sadarkaa irra jiru isuma beektan televizyiinaanis. Kanaafuu harka wal qabannee aanaa kaanee jiddugaleessa taasifannee aadaa fi tuurizimii Oromiyaas hin jira warreen kaan faana egaa hirmaachinaa taasisuudhaaf hojii dhabeeyyii as jiru kana akkamitti hir'ifna hojii dhabeeyyii kan ta'e jiru kana jechaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya abbootiin gadaa hayyoonni bakka hirreecha kanaatti argaman bakki hora hirreechaa itti hirreeffatamu hanga kaleessaa kana qulqullinni isaa fi bal'inni isaa eegamee jiru jechuudhaan kaasanii turan isaanis akka kanatti qeeqa kana kaasaniiti kan jiran gara fuula duraatti bakki hora hirreechaa kun akkamiin kunuunfamee akka kaleessaa isaatti deebi'uu danda'a kan jedhu itti gaafatamaa waajjira aadaa fi tuurizimii aanaa aadaa kan ta'an obbo Darajjee Geetaachoo as biratti affeeratan jira isaan dhimma gaaffii hawaasni kaasan kanaaf maal jedhu laata bagattiin isin ga'e. Naga waliin geenye maqaan kiyya Darajjee Geetaachoo Dagaagaan jedhama
itti gaafatama aadaa fi turizimii aanaa aadaa jechaadha. Mee amma abbootiin gadaa abbootiin malkaa namootni bakka irreechaa kana turan waa'een bakka irreechaa kana qeeqaa turan quba qabdu isin kana? Akka carraa ta'e yaa'u beekama. Duudhaan uummata Oromoo yeroo bara waggaa dhibbaatiif karaa karoora qabuutiin dadhabsaa tureera. Kana keessaa tokko immoo ibsituun haroo kana jechaadha. Akka carraa ta'e haroo kiloolee itti gaafatama aadaa fi turizimii aanaa kana haa ta'u malee ganduma kana keessa dhaladhee haroo kana daakeen guddadhe jechaadha. Waggaa turtii kiyya keessatti erganii of bareen haroo kana keessatti Oromoon tuulamaa keessattuu Shawaa Kaabaa Salaalee abbichuun farda isaa birraa asitti garmaamaa ture jechaadha. Dabalataan aanoleen ollaa aanaan lumee aanaa gimbichuu aanaan liiban aanaan aqaaqii duuba kanammoo karaa sandaafaa bakkeetiin dhufanii hora kana akka daawwaatti itti fayyadamaatiin turan jechaadha. Ergasii akkuma uummata Oromoo dinagdeedhaan misoomaadhaan hawaasummaadhaan dadhabsoo adoomee keessatti aadaan naannoo kana keessatti karaa baduurra gahee ture jechaadha. Karaa baduurra gahee ture haa ta'uti karaa qindoomina aanaa hoggansa aanaa keenyatiin karoora aadaa fi turizimii Oromiyaarraa karoorfannee karaa guutuutiinis iddoo kana deebisne jechuu waannu irratti hojii hojjenne jijjiirama fidaa jira jechaadha. Yeroo ammaa kanatti akka aanaa aadaatti bulchaa wajjinis hoggansoota olaanaa aanaa wajjinis kan mari'anne horri harsadii hin beekamaa sadarkaa Oromiyaatti kan kabajamu nuti immoo yoo xiqqaate bara dhufutti haroo kana giddugala aadaa akka Shawaa bahatti akka godina keenyatti akka Shawaa bahatti baasuudhaaf itti aanu sudhan ammoo qindoomina dhaabbilee miti mootummaa wajjin qindoomnee haroo kana akka biyyaatti baasuudhaaf karoora cimaa waloo qabannee hojjechaa jirra jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin keenyaa kana fakkaata ture. Qophiin keenyati ayyaana irreechaa horaa kiilolee godina Shawaa Bahaa aanaa aadaatti argamuudhaan isiniif dhiyeessaa turre kana fakkaata ture. Bakki horaa kiilolee kun gara fuulduraatti misoomee bakka hawwata tuurizimii ta'uu akka malu hayyoonni bakka kanatti irreeffachuu dhufan illee gaafatanitti kan jiranii qaamolee dhimmi ilaalus bakka kana bakka hawwata tuurizimii gochuudhaanii bakka irreeffannaa dhugaa kan inni ta'uuf irratti hojjenna jiranii dhuunis qophii keenyaa asirratti goola bu'uudhaafidha. Dirqamneetti kan jirru qophii kana akka kanatti faayyamee akka isiniif dhiyeessuuf kan uffata aadaatiin miidhagsee akkanas dhiyaadhu kan na taasisee mana uffata aadaa addisuuti. Manni uffata aadaa addisuus bulchita magaalaa Buraayyuu naannoo faabrikaa kaartoonii jedhamuttidha kan argamu. Innis daandii ispaaltii guddaa irraati fageenya meetira 500 hin guunne irrattidha kan argamu. Bakka sana deemtanii uffata aadaa dizaayinii istaayilii barbaadaniin hodhisiifachuus kireeffachuus ta'e waan hundumaatiin isiniif jira jechuudhaan isin bira dhaabbateeti kan jiru isinillee mana kana deemtanii uffata aadaa keessan bitattanii ittiin miidhagdanii ittiin akka boontan gamanumaan isin hafeera. Qophichaa asirratti goola bu'uudhaaf hin dirqamee jira. Qophichaa qopheessuun isin waliin kan ture an tagannee daaqan ture gamoo ogummaaf kaameraan waliin kan ture ol yaad badhaasaati. Qophiin keenya kanarraa asirratti gooramnes nagaatti yeroo gaarii qabaadhaa.